Jaws. Yaa ilmaan Islaamaa kottaamee wal yaamaa amantiin bareedduun amantii Islaamaa wal yaadachiisuun bar nurratti dirqama akka keessa baanu dukkana wallaalummaa arra yoo as laallee waa hedduu arkama qur'aanni rabbiilleen hedduu tuffatama sakhun maaliif tahe yaa ummata islaamaa Qur'aanni Rabbii kun akkamin dhiifama achi keessa jira cuftummaan aalamaa burqaa beekomsaati Qur'aanni beekamaan Qur'aanni beekamaan yaa ilmaan islaamaa Kottaamee wal yaamaa amantiin bareedduun amantii islaamaa wal yaadachiisuun bar nurratti dirqama akka keessa baanu. Dukkana wallaalummaa ka'aatii baradhaa Qur'aana Rabbiitii jabaadhaa jabeeysaa Qur'aana Rabbiitii irraa gaafatamtaa fuulduura Rabbiitii Qur'aana barannaan ifa baatee ati yoo barachuu baattee qalbiin dukkanoyti jabaadhaa jabeeysaa Qur'aana Rabbiitii Qur'aana Rabbiitii yaa ilmaan Islaamaa kottaamee wal yaamaa amantiin bareedduun amantii Islaamaa wal yaadachiisuun bar nurratti dirqama akka keessa baanu dukkana wallaalummaa Qur'aana qara'aa xiqqaa fi guddaanii sadarkaa arkannaa Qur'aana kanaanii itti badhaafamtaa fuuldura Rahmaanii ragaa waa hundaatii wallaahi Qur'aanni namuu haa barannu Qur'aanul Kariimii Qur'aanul Kariimii yaa ilmaan Islaamaa kottaamee wal yaamaa amantiin bareedduun amantii Islaamaa wal yaadachiisuun bar nurratti dirqama akka keessa baanu dukkana wallaalummaa namuu bakka jirru Qur'aana haa kaafnu isaa barachuutti namuu haa wal yaamnu arraa nuti barree boru ka barsiifnu mee nurraa laaffisii yaa Rabbu Rahmaanu yaa Rabbu yaa Allah Qur'aanaan nu faayi jaalala Qur'aanaa qalbiirra nu kaayi qalbiirra nu kaayi yaa ilmaan Islaamaa kottaamee wal yaamaa amantiin bareedduun amantii Islaamaa wal yaadachiisuun bar. Nurratti dirqama akka keeysa baanu dukkana wallaalummaa. Amantiin bareedduun amantii Islaamaa.